Assalaamu alaikum obbolaa jaalalaa kan barataa turtes maatiidhaa fi ollaa tika rabbiitiin kunoo as geenyeeti ilaalaa barruu xiqqoon qabaa an dhaamsa obbolaa madrasaa ifaa jiru bu'uurri kee tolaa warri si hundeesse goototaa fi hayyuu wiliidha dagaagaa madrasaan bakkayyuu. Seenaan madrasaadhaa seenaa salphaa miti. Firiin guyyaa har'aa laffaatii kaleeti. Ifaajjiif dadhabbii ulamaa keenyaati. Haaji Ahmad Yuuyyaa seenaa yoom dagatti. Rabbiin isa haa godhu ollaa nabiyyiiti. Saahibban isaa tokkoo lamaa miti. Kan akka Sheekh Mahammad Xaahir gudda gaheensaati. Kan akka Sheekh Mahammad Xaahir gudda gaheensaati. Seenaa abboota keenyaa irraa waa baranna, dhaloota hegeree diin islaam dhaalchifna, habaqaala isaanii addunyaa mul'ifna, ifaa boruu taanee addunyaa ibsina, ifaa boruu taanee addunyaa ibsina. Barattoota keenya aniin gartan kuni nama si jaallatu, nama gaarii jechuun kan nabiin dubbatu, kan waan lubbuunsaa feete obboleessaan jaallatu, dhaloota har'aa kanarraa wanni nama mul'atu. Seenaa abboota isaanii ittiin ni dhaadatu. Irraa baruu dhiisanii ilaalanii tuffatu. Osoo ni fi arganii nama seenaa isaanii waan hamtuu dubbatu. Usanii ilaalanii ija cufatanii bira tarkaanfatu. Wallaahi na amanaa haala kanaan hin jiru guddinni mul'atu. Hanga kabajamuu warri lubbuun isaanii diin islaam jaallattu. Hanga kabajamuu warri lubbuun isaanii diin islaam jaallattu. Of hin tuffatinaa barattoota keenya, abdii muruu baannaan galma yaanne geenya. Wanta deemaa jiru laalleeti dhageenya, biyya keessaaf alaa adawwiin diin keenya, nama diin ajjeesuun isaaniif jabeenya. Ka'aa lafaa ol salphina kana keessaa diin islaam harkifna. Ka'aa lafaa ol salphina kana keessaa diin islaam harkifna. Shiirii gabaabduu tokkoon isiniif dubbisa. Sagantaan baay'ee waan ta'eef lama shani dheen sinirraa gabaabsa. Madrasatul Qur'aanul Kariim yaa madda beekumsaa dhaloota leenjisee addunyaadhaaf raabsaa diin islaamiin kunoo ifatti nuu baasaa hegeree dhalootaaf gudda gaheen isaa mee waa'ee madrasaa kam himeen kam dhiisaa waa'ee isaa dubbachuun hedduu na rakkisaa beekumsattiin qabu hayyuudhaaf hin dhiisaa si keessa bahanii beektotaa fi hayyuu sirriitti haa mul'atu madrasaan bakkayyuu. Gargar nu facaaftee takka waan hin garree qalbiin siif dheebu.